Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaniin keessan kokkoobtuu barnoota afaan Oromoo sinii qopheessinee jira. Mata dureen keenya irraa jechoota gabaaboo yookaan immoo jechoota gaggabaaboo short words and simple words fi jechoota salphaa jechuudha. Tole kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa hordofaa subscribe share like gochuu hin dagatiina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenyaa YouTube irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan isin wajjin turu ani barsiisaa Beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Tole jalqaba irratti jechoota Ingiliffaa gara afaan Oromootti short words kan immoo simple word kana gara afaan Oromootti hiikna jechuudha. Tole asirratti go deemi jechuudha. Tole afaan Oromootiin hiika kallattii isaa gaafa jiru maal ta'a? Deemi, go, deemi, eat, nyaadhu, eat, nyaadhu, see, ilaali, sit, taa'i, sleep, rafi, kan sleep jechuun rafi kan jechuun hin dandeenyaan ta'u. Open, bani, give, kenn. Tole give lafa namaan ta'a kenn. Bring, feed, irra deebinaa jechoota short words and simple word yookaan immoo jechoota gaggabaaboo fi salphoo. Tole go deemi, eat nyaadhu, see ilaali, sit taa'i, sleep rafi, open bani, give kenn, bring feed, come kottu, drink dhugi, run fiigi, stand dhaabi, wake dammaqi. Tole stand asirratti stand jechuun dhaabbii jechuudha. Stand jechuun dhaabbii. Wake dammaqi. Close cufi. Take fudhachuu ammoo fudhadhu. Take fudhadhu. Read dubbisi. Irra deebinaa go deemi, eat nyaadhu, see ilaali, sit taa'i, sleep rafi, open bani, give kenn, bring feed, come kottu, drink dhugi, run fiigi, stand dhaabbii, wake dammaqi, close cufi, take fudhadhu, read dubbisi. Isaan kana akkuma laalleetti jechoota gaggabaaboo fi salphoo kan immoo short words
short words and simple words warra jennudha. Tole itti fufnaa dhaggeeffadha. Tole itti fufne jirraa jechoota gaggabaaboo fi salphoo kan immoo short words and simple words. Tole jechoota gaggabaaboo fi simple wordii kan immoo sasalphoo jechuudha. Tole salphaa. Write barreessi. Tole write barreessi. Speak dubbadhu. Speak dubbadhu. Listen dhaggeeffadhu. Listen dhaggeeffadhu. Learn baradhu. Learn baradhu. Big guddaa. Small xiqqaa. Fast saffisaa. Slow suuta. Hot ho'aa. Cold qabbana'aa. Qabbana. Tole qabbana. Maalina cold. New haaraa. Old dulloomaa. Good gaarii. Bad hamaa kan immoo badaa jechuudha. Bad jechuun hamaa kan badaa jechuudha. Easy salphaa. Hard jechuun faallaa easy jechuudha. Waan biraa miti. Ulfaataa salphaa jennu ulfaataa. Tole irra deebinaa. Kanarra deebisee tokko hot ho'aa. Cold qabbana. New haaraa. Old dulloomaa yookaan moofaa yookaan immoo dulloomaa. Good gaarii. Bad hamaa. Bad jechuun hamaa yookaan immoo tole bad jechuun hamaa. Easy salphaa. Hard ulfaataa. Tole write barreessi. Speak dubbadhu. Listen dhaggeeffadhu. Learn baradhu. Big guddaa. Small xiqqaa. Fast saffisaa. Slow suuta. Faallaa kamiiti? Faallaa fast jechuudha. Faallaa fast slowidha. Kanuma opposite word isaa jechuudha. Opposite wordiin fastiin maani? Faallaansaa slowdha. Saffisa jennee suuta. Hot ho'aa. Cold qabbana. New haaraa. Old dulloomaa kan moofaa. Good gaarii. Bad gadhee yookaan immoo hamaa. Easy salphaa. Hard ulfaataa. Tole kuni jechoota gaggabaaboo yookaan immoo short word and simple word
warra jennuun hiikasaa Ingiliffarraa gara afaan Oromoodhaan kallattiidhaan kan hiikame kallattiidhumaan kan hiikamedha. Afaan Oromoorraa Ingiliffarraa gara afaan Oromootiin kallattiidhaan kan hiikamedha. Tole dhaggeeffadhaan waliin tura. Tole itti fufnee jirraa. Jechoota gaggabaaboo short words yookaan immoo jechoota salphoos jiru salphaa. Short words and simple words jechuu dandeenya. Happy, gammadaa, happy, gammadaa. Sad, gaddaa, sad, gaddaa. Strong, strong, jabaa, jabaa. Weak, weak, dadhabaa, dadhabaa. Yes, yes, eeyyee, eeyyee. Okay, okay. Tole, tole. Yes jenne eeyyee. Okay, tole. Thank you, thank you. Galatoomi, thank you, galatoomi. Hello, hello, akkam, hello, akkam. Irra deebinaa. Happy, gammadaa, happy, gammadaa. Sad, gadda, gaddaa. Strong, jabaa. Weak, dadhabaa, weak, dadhabaa. Yes, eeyyee, eeyyee. Okay, okay. Tole, tole. Thank you, thank you. Galatoomi. Hello, hello, akkam, akkam. Poor, poor, hiyyeessa, hiyyeessa. Rich jennee immoo sooressa fallaasa jechuudha. Rich sooressa jechuudha. Rich sooressa. Poor, poor, hiyyeessa, hiyyeessa. Clean, clean, qulqulluu, qulqulluu. Dirty, dirty. Dirty jechuun xuraawaa. Dirty xuraawaa kan immoo xuraawaa jechuudha. Xuraawaa. Dirty. Rich, rich, dureessa. Rich, dureessa. No, no, lucky, lucky. Please, please. Maaloo, maaloo. Sorry, sorry. Dhiifama, dhiifama. Bye, bye. Nagaatti, nagaatti, nagaatti. Tole. Happy, gammadaa. Sad, gaddaa. Strong, jabaa. Weak, dadhabaa. Yes, eeyyee. Yes, eeyyee. Okay, tole. Thank you, galatoomi. Hello, akkam, hello, akkam. Poor, hiyyeessa, poor, hiyyeessa. Clean, qulqulluu, clean, qulqulluu. Dirty, dirty, xuraawaa. Rich, dureessa, rich, dureessa. No, lucky, no, lucky. Please, please. Maaloo, maaloo. Sorry, sorry. Dhiifama, dhiifama. Bye, bye. Nagaatti, nagaatti. Kun jechoota gaggabaaboo short words and simple words warra jennudha. Tole, waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Horaa bulaa. Deebana.